barnootaaf teknooloojiidhaan bu'uura boruurraa kaasnee mana barnootaa bal'isuu, sadarkaa barsiisotaa fooyyessuu, qabxii barataa fooyyessuu, ijoollee keenya oomishuu, dorgomaa ta'an horachuu at all level hojiiwwan waggoottan darbee jalqabne teknooloojiidhaan akka ga'oomu gochuu kuni continuously halkanii guyyaa at any cost hojjetamuu danda'u tura jira. Dinagdeedhaan carraa qabnu qabeenya qabnutti fayyadamne dinagdeen uummata keenya utubuu. So dinagdee hoogganuu yeroo jedhamu maaliin? Tokkoffaa fi inni duraa uummata dhaloota ogummaa fi dhaweessummaa qabu uumuu jechuudha. Ganda keenya irratti, aanaa keenya irratti namni ogummaa fi interpreneurial ta'e dhaweessummaadhaan ijaarame qabaachuu jechuudha. Kana daa'imman irraa kaasee all the way hojjechuu danda'utu irra jiraata. Namni ogummaa hin qabne interpreneurial hin taane dinagdee horachuu hin danda'u, dorgomaa ta'uu hin danda'u.